أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأرضين. الصلاة والسلام على نبيه الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. Obboleeyyan, darsiin keenya har'aa kitaaba Muqaddimatu Usuuli Tafsiiriin kan itti sharxii goonu taha. Markaza Ibnu Abbaasitti barnoota fagoo shari'aa Islaamaa, keessattuu barnoota tafsiiraatii wajjin wal qabatee sadarkaa sartifikkeettaatti kennamu kana irratti darsiiwwan barataman keessaa tokko Muqaddimatu Usuuli Tafsiir, Muqaddimaa Usuulu Tafsiiri kan Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaa rahmatullahi alayh qopheesse irraa barannaa jechuudha, insha Allah. Dura dursoo sagantaa kana keessatti Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaa eenyunni waan jedhu irraa laalla. Achii kaanee tacriifaatun fi usuuli at-tafsiir, usuula tafsiiraa keessatti tacriifaanni jiranu maalinni, hiikawwan jiranu tokko tokko waliin laalla, sadarkaa lugaattis sadarkaa isxilaaxaattis. ثم بعد ذلك مباشرة مقدمة المؤلف، مؤلفين شيخ الإسلام ابن تيمية seensa inni barreesse, ituu usuula tafsiiraatti hin seenin seensa usuula tafsiiraa irraa dubbate kan sharxii goonu tahaa jechuudha. Haaluma kanaan tokko tokkooniin insha Allah ilaalaa kan deemnu ta'a. Sagantaan kun torbeetti yeroo lama kennama jechuudha. ولذلك hundi keessanuyyuu qalama qabattanii, waraqaa qabattanii yookaan daftara qabattanii teessanii sirriitti hordofuu barbaachisa. Sanaan boodas wanta gaafiidhaaf ta'u, wanti inifne yoo jiraate, sharxii yeroo goonu keessatti qabxii qabattanii karaa keessootiin gaafii barbaachisaa ta'e gaafattanii, walitti qabamee yeroo tokko gaafiin keessan bifa muraajacaatiin deebiin kan itti kennamu taha jechuudha, بإذن الله تبارك وتعالى. الآن ابن تيمية رحمة الله عليه eenyunni waan jedhu irraa ilaalla jechuudha. هو شيخ الإسلام، شيخ الإسلام jedhama. Maqaan isaa Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyaa jedhama. Kan inni dhalate Harraanitti, kan inni guddate garuu Dimishqatti. Numeeriidha nasabiinsaadha, qacceensaa jechuudha. Madhabni isaa yeroo hedduu Hambaliidha jedhama. Gara Hambaliitti duufa, madhaba Hambaliiti. Mujtahida, mujtahida waliigalaati. المجدد في الأصول والفروع، usuula keessatti, furuuca keessatti nama mujaddida jedhamu keessaa jechuudha. Akkuma Rasuul Rabbi عليه الصلاة والسلام ummata kanatti, ummata kanaaf Rabbiin oggaa dhibba dhibba isaarratti nama diinii sii isiidhaaf jaddadu, isiidhaaf haaromsu. Diiniin wanni haaromu hin jiru, ولكن diinii dagatame deebisee bakkatti deebisu isiniif kaasa jechuu Rasuul Rabbi عليه السلام dubbatanii jiru. ولذلك هذا الإمام mujaddida jechuudha. Harraanitti dhalatee bara kuma bara 661tti akka hijiraatti Harraanitti dhalate. ونشأ في بيت علم وصلاح وورع، mana cilmii, mana haalli amalli gaariin keessa jiru, of eeggannoon gaariin keessa jiru, waracii qabu. Abbaan isaa imaama Xanaabilaa ture. Asrii isaa, zamana isaa keessatti Imaama Hanaabilaa madhaba Hanbaliitiin fiqhii Hanbalii keessatti imaama marji'a ture. Akaakayyuun isaas akkuma kana min akaabiril culamaa warra culamaa gurguddaa irraa ture jechuudha. Ilayhi ilmuntaha fi madhabil Hanaabila garuma isaati jechuudha madhaba Hanbalaa keessatti marji'a nama ta'e ture jechuudha. Zabana isaa keessattis booda zabana isaatiis nama marji'a ture jechuudha madhaba madhaba Hanbalii keessatti jechuudha. Egaa Harraaniin keessa haga oggaa torbaa kana tureet booda sanaatii sababa Harraaniin Tataaronni yookaan Mongoloonni weeraraniif weerarri sun akka malee jiruu maatii hunda jeeqee jennaan maatii isaa fudhatanii maatiin isaa wajjin fudhatanii gara Dimishqatti dhufanii Dimishqa jiraate jechuudha ba'ada sanaati. Dimishqa yeroo sana caasimaa Banii Umayyaa turte, magaala guddittii mootummaan Banii Umayyaa keessa ta'u ture. Isaaf wanni kun khayrii ture. Sababni isaas ulamoota jajjabootu Dimishqaan ture. Multaqaa ulamootaa turte Dimishqni, Dimishqi jechuudha. Bakka ulamoonni itti wal ga'anu ture jechuudha Damaaskoon kun. Harakaa ilmiyyaa waan addaatu keessa ture sana keessatti akka gaariitti fayyadamee jira jechuudha Ibnu Taymiyaa rahmatullahi alayh. Wan nama ajaa'ibu keessa nama hifdhiinsa akka malee jabaa ta'e jechuudha. Shuyuukha hedduu argatee jira. Yoo xiqqaate shuyuukhni isaa fannii garaagaraa keessatti 200 ol warri inni irraa qara'e mashaayikhota 200 ol ta'u keessaa abbaan isaa Abdul Haliim isa tokko, Abduddaa'im, akkasumas Ibni Abii Umar fi wa ghayrihim kanneen kana fakkaatan mashaayikhota Ibnu Taymiyaan rahmatullahi alayhi irraa akka gaariitti fayyadame keessaa warra muraasa jechuudha. Innis darbee barsiisaa ture, mudarrisa ta'ee ture. Nama hedduutu irraa fayyadame tasumaa nama ilmiin isaa akka malee fagaachuu irraan kan ka'e fatwaa utuu oggaa 20 hin ga'in fatwaadhaaf geesseetta jedhanii ulamoonni Dimishqaa irratti walii galan ture jechuudha. Waqad intafa'a bihi khalqun kathiir nama hedduutu itti fayyadame nama hedduutu irraa fayyadame nama kanarraa Barattootni isaa bebbeekamoon kan akka Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi, Sheekhul Islaam Athaani, والذهبي وابن كثير وابن عبد الهادي والبزار وابن مفلح وابن رجب jarreen kun hundinuuyyu warra muraasa jechuudha. Warra muraasa ilmii isaarraa fayyadamanii, ilmii isarraa fudhatanii, hadha akkuma kana nujuuma ta'anii isaanillee urjiilee Islaamaa ta'anii sadarkaa hadhaa namnii mu'allafoota isaanii, kitaabolee isaanii dubbisee rahmata kan irratti buusu namoota jajjabootu nama kanarraa bahee jechuudha. Madrasaa Ibnu Taymiyaadhaa warra bahan jarri kun nujuumoota ilmaa ilmiidhaanis tasniifaanis hin beekamu jechuudha. Imaamu Zahabiin rahmatullahi alayh Siyar A'laami Nubalaa nama barreesse kitaabota hedduu qaba. Taariikha heddullee barreessee jira. Faqiiha muhaddisa nama beekama. Ibnu Kathiir akkuma kana mufassira nama mu'arrikhasi nama jabaa dha. Tafsiira isaa hin agartu nu gidduu kan jiru jechuudha. Kanaaf mashaa'ikota gurguddootu nama kanarraa bahe Ibnu Taymiyaa irraa rahmatullahi alayhi jechuudha. Bara 728tti gara daar al-aakhiraatti intiqaala ta'e Ibnu Taymiyaa rahmatullahi alayhi ituu mana hidhaa qal'aa Dimashqaa keessa jiruu lubbuunsaa baate jechuudha. Yeroo sana keessa kitaabota hedduu babarreessaa ture. Mu'allafaatni isaa akka malee hedduu risaalaadhaa wajjin kumaa ol akka ta'udha ulamoonni hedduun kan dubbatani. Kitaabni kun kitaabni amma irraa ta'riifa gochuudhaaf yookaan sharhii gochuudhaaf deemnu kun kitaabota inni aakhira umrii isaa keessa barreesse akka tahe wanni hakeeku jira jechuudha. Kitaaba kana irratti yoom akka barreeffame wanni ibsu dhabamusi walaakin Madaariju Saalikiin kitaaba jedhamu keessatti Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi fi aakhiri umrihi laqad ba'atha ilayya qaacidatan fi tafsiiri bi khaxxihi jedha. Khaxxii isaatiin qaacidaa wayii Tafsiira irraa barreessee natti ergee ture jedha. La'allahaa haadhihi jechuudha. Isii kana ta'uutu mala kitaabni muqaddimatu usuuli tafsiir kun jechuudha. Walidhaalika aakhira waan inni barreesse irraayyi kitaabicha yoo laallu ixxilaaca jabaa dhaan kan barreeffame Sheekh al-Islaam ixxilaaca jabaa keessattuu tafsiira keessatti bahrii akka ture wanni agarsiisu kitaabuma kanarraallee ni mul'ata jechuudha. Gabaabumatti Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa nama ilmiin isaa jabaa, zaakiraan isaa akka malee jabaa, yaadannoon isaa dandeettiin waa haffazuu isaa daa'imummaa isaa irrattiin Qur'aana Rabbiillee haffaze ituu waggaa torbaffaa keessa jiruu hadiisa dhaggeeffataa ture, kutuba sittaa dhaggeeffataa ture. Warra akka musnada Imaamu Ahmad yeroo heddu dhaggeeffatee nama haffazeedha. Nama zaakiraansaa akka malee addaatii jechuudha. Namni kun zuhdii isaatiinis ibaadaa isaatiinis nama beekamu zuhdii isaa keessatti barataan isaa tokko Bazaar yoo dubbatu maal jedha? Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa jajjabeessuudhaaf jecha yoo ati akka gaariitti Qur'aana kee kitaaba kan kee akkasitti itti fuftee jette ji'a ji'aan diinaara 40 sii kenna jechuu waadaan galamnaaniif jajjabeessuudhaaf onnee itti horuudhaaf ture walaakin hin barbaadu ani rabbiif jedhee baradha malee faayidaa duuniyaatiif jedheetii miti kan hin baradhu jedhee ofirraa deebise jedha. Kanaaf zuhdiin isaa sabiyyummaadhuma isaatiin daa'imummaa yeroo silaa faayidaan birriin mahallaqni kun nama gawwamsitu keessattillee nama hin gawwamnee fi rabbiif jedhee nama barataa ture nama ibaadaadhaanis akka malee jabaa zuhdiin isaa waraciin isaa nama addaati yulaqabu bitaqayyuddiin taqayyuddiin jedhameetu laqabni isaa kan inni ittiin beekamu tokko taqayyuddiin jechuudha. Ba'dul ulamaa maaliif Ibnu Taymiyaa jedhame jennaan akaakayyuu isaatti haadha manaa isaatti akaakayyuu isaatti Taymiyaa jedhamti waaciza jabduu turte fanusiba ilayhaa wa curifa bihaa isiitti nassabameeti isiidhaan beekamee jedhaniiti irraa dubbatu wallahu ta'ala a'laa wa a'lam. Egaa siiraa nama kanaa beekuun kitaabni isaa ilmiin isaa waan jabaa hujjaa ummata kanaa akka ta'e nama hakeeka waan ta'eef namni hunduu siiraa nama kanaa beekuun barbaachisaadha jechuudha. Tayyib. Kanaan booda ta'riifaatitti seenna. Ta'riifaata jechuun hiikawwan jechoota tokko tokkooti. Waa sadii qofarraa dubbanna. Usuula jechuun maali? Tafsiira jechuun maali? Qur'aana jechuun maali? Waan jedhu gabaabsinee irraa dubbanne kallattumaan gara muqaddimaa Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaatti seennaa jechuudha. Usuula jechuun lugaa keessatti jam'u asl. Baay'ee innaa ta'u asliidha tokkoonsaa baay'eensaa asliidha. Jamciinsaa usuula jechuudha. Usuula jechuun asfalu kulli shay irra galjallaa waa hundaatu aslii jedhama. Yaani asaasu shay jechuudha. Mutaraadifaanni yookaan alfaadni mutaqaarib ta'e lugaa arabaa keessatti asaas qaacidaa jechi jedhu asliidhaa wajjin wal fakkaataa jechuudha. Walitti dhiyaataa jechuudha. Usuula jechuun irra hundee waa wa'ii jechuudha. Asaasuhu waqawaaciduhu aw waqaaciduhu jechuudha. Qaacidaa isaati bu'uura isaatuyyuu aslii jedhama jechuudha. Haadhaa fi lugha. Asaasas hin jedhama, qaacidaas hin jedhama jechuudha. Isxilaaha keessatti huwa maa yubnaa alayhi ghayruhu waan wanni biraa irratti ijaaramutu bu'uura jedhama jechuudha. Bu'uura waan wanni biraa irratti ijaaramu aw yaftaqiru ilayhi yookaan kan wanni biraa itti haaja'amutu aslii jedhama. Walaa yaftaqiru ilaa ghayrihi inni immoo waan biraatti hin haaja'amu waan biraatu isatti haaja'ama malee farciitu isatti haaja'ama malee inni ofii isaatiif asliidha jechuudha. Asliin kun akka malee barbaachisaa diina islaamaa keessatti usullis furuuciinis ni jira. Usulli mimmaa laa budda minhu wa yubnaa alayhi alfuruu' jechuudha. Furuuciin islaamaa furuuciin shari'aadha kan inni irratti ijaaramu bu'urri aslii irratti jechuudha. Eegallee? وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. القواعد jechuun bu'uuraalee irra dhaabbatu, ka'baan irratti dhaabbatu jechuu. Walii galee? Kanaaf usuula baruun barbaachisaadha. Man hurima al-wusuula, man hurima al-usuula hurima al-wusuula jedhan. Namni usuula hin beekin bakka fedhe qaqqabuus hin danda'u jechuudha. Bakka fedhe qaqqabuu dhorkamee jechuudha yookaan hanqate yookaan hankaakee jechuudha. Asliin barbaachisaadha waan ta'eef. Fakkamaa akkuma diin al-islaam keessatti fiqiin usuula mataa isaa danda'e qaba. Usuul al-fiqii kan jennee irraa beekamu usuulul fiqiin usuula wanti masaa'ila fiqiyyaa ta'e irratti ijaaramuu jechuudha. Aqiidaan usuula wanni shari'aa ta'e wanni islaama keessa jiru marti irratti ijaaramu jechuudha. Yoo usuulli hin jiraatin furuuciin wamaa gatii hin qabu waan ta'eef. Aqiidaan usuula diiniiti. Usuulli fiqii usuula masaa'ila fiqiyyaan irratti ijaaramudha. Lugaan usuula qaba. Usuul qawaacida naxwiyyaatu jira, balaagiyyaatu jira, wahaakadha. Wakadhaalika culuumni hundinuyyuu usuula qaba. Usuulaaniyyi bakka cilmii sanaan irra qaqqabamuudhaa barbaadame tokko qaqqabama jechuudha. Wahaakadhaa usuulli tafsiiraa usuula fahmiin kitaaba Rabbii ittiin irra dhaabbatamee itti baramutu usuula jedhamaa jechuudha. Tayyib, tafsiira jechuun maal jechuudha? Lugaa irratti tafsiira jechuun kashfii, al-kashfu wal idhaaru wal ibaana. Haguuggii irraa kaasuu jechuudha. Hifsuu, ifa galchuu jechuudha tafsiira jechuun. Lugaa keessatti imra'atun saafira, dubartii saafiraa jechuun dubartii fuulli isii hin haguugamne yookaan niqaaba ofirraa hin qabne jechuudha. Yookaan asfarat an wajhihaa, asfarat an wajhihaa jechuun niqaaba ofirraa kaaftee fuula isii mul'ifte jechuudha. Asfara subhu idha adaa, lafti yoo bari'u yoo wanni hundi mul'atu ifti kuni asfara subhu, hin bari'e, hin mul'ate, hin ife jedhama jechuudha. Kun ma'anaa safriiti jechuudha. Ma'anaa safriiti lugaa keessatti safriin tafciila, tafsiirri tafciila safriiti jechuudha. Amma isxilaahan huwa cilmun, tafsiira jechuun beekumsa, yucrafu bihi kan ittiin beekamu, fahmu kitaabillaah hubannoon kitaaba Rabbii kan ittiin beekamu, wa bayaanu macaaniih akkasumas addeessi hiika isaadhaa kan ittiin ibsamu, wa istikhraaju ahkaamihi kan immoo hukmiin Qur'aana keessa jiru ittiin keessaa itti baafamu, wa hikamihi icitiin Qur'aana keessa jiru kan ittiin baafamu, ilmii akkasiitu ilmii tafsiiraa jedhama jechuudha. Kanaaf usuulu tafsiir jechuun usuula yookaan bu'uuraalee ilmiin tafsiiraa ittiin beekamu, bu'uuraalee tafsiirri irra dhaabbatamee yookaan Qur'aanni Rabbii irra dhaabbatamee ittiin fahamamu, ittiin keessaa ahkaamonni garagaraa ittiin bahan, kan icitiiwwan Qur'aana keessa jiru ittiin hubatamu kanatu usuula tafsiiraa jedhama jechuudha. Mafhum? Tayyib, Qur'aannoo maalinni? Qur'aana jechuun sadarkaa lugaatti aljamcu walitti qabuu jechuudha. Taquulu qara'tu shay'a qur'aanan, walittan qabee, idhaa jamactahu, idhaa jamacta ba'dahu ilaa ba'd, garii isaa gariidhaa wajjin yoo walitti qabdee jettu qara'tu shay'a qur'aanan, walitti qabiinsan walitti qabee jetta jechuudha. Kanaaf sadarkaa lugaatti qur'aana jechuun walitti qabuu jechuudha. Qaala Abu Ubayda, Abu Ubaydaan rahimahullah maal jedhe? Wasummiya alqur'aanu qur'aanan li'annahu yajmacu suwara wa yadummuhaa. Qur'aanni Qur'aana wanni jedhameef li'annahu yajmacu suwara wa yadummuhaa, suuraa kan walitti qabu waan ta'eef, suuraalee garagaraa kan walitti qabu waan ta'eef, suuraa Qur'aanaa hedduu kan walitti qabu waan ta'eef, kanaaf Qur'aana jedhame jedha. Wahuwa maqru'un, hin qara'ama, hin dubbifamas. Amma fil istilaah falqur'aanu kalaamullaahi almucjiz. Istilaaha keessatti garuu Qur'aana jechuun kalaama Rabbii dhadhabsiisaa kan ta'e, ka Rabbiin mee suuraa 10 fidaa, aayata fidaa jedhee Rabbiin ittiin yoo dandeessan, yoo kan shakkitan ta'e, wa in kuntum fi raybin mimmaa nazzalnaa alaa abdinaa fa'tuu bisuuratin min mithlihi. Yoo garbicha keenya irratti wanna buufne kanarraa shakkii wayii ka qabdan yoo ta'e, fa'tuu bisuuratin min mithlihi, suuraa isiidhaa wajjin wal fakkaattu mee fidaa jedhee Rabbiin dhadhabsiise jechuudha. Ilaa qiyaami saa'a namni tokko waan Qur'aana fakkaattu aayaa takkallee, aayaa gabaabduu tokkallee fiduu hin dandeenye. Walidhaalika falqur'aanu kalaamullaahi almucjiz, kalaama Rabbii fakkeenya isaa fiduu irratti eenyunuu dhadhabsiisaa kan ta'e, bulagaa'a fusahaa, nama qooqaan akka malee qooqaa Arabaatiin jabaadha jedhame hunda ka dhadhabsiiftee jechuudha. Almunazzalu calaa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nabi Rabbii Muhammad irratti alayhi salaatu wassalaam waasixaa Jibriiliin kan buufame, walmutacabbadu bitilaawatihi, isa qara'uudhaan kan ibaadaan ittiin gaggeeffamu, kan ittiin ibaadaan godhamu jechuudha. Haadhihi tacriifaatun fi usuuli tafsiir. Usuula tafsiiraa keessatti yeroo heddu usuul tafsiir, usuul innaa jennu asaasa jechuu keenya, qawaacida, qaacidaa jechuu keenya jechuudha. Tafsiira jechuun ma'naa Qur'aanaa, alfaadha Qur'aanaa irraa ma'naa Qur'aanaa baasuu, fahamuu jechuu akka ta'e, ahkaama keessaa baasuu akka ta'e ilaallee jirra. Qur'aana jechuun immoo kalaama Rabbii dhadhabsiisaa kan ta'e, kan Muhammad irratti alayhi salaam bu'ee fi kan immoo qara'uudhaan ittiin ibaadaatti namaa lakkaa'amtu. Qur'aanumti qara'uun qofti ibaadaadha jechuudha. ولذلك هذه تعريفات نحتاجها في أصول التفسير. طيب، مقدمة المؤلف شيخ الإسلام ابن تيمية مقدمة godhee ka'eetu مقدمة godhee ka'eetu gara mawduuca usuula tafsiiraatti seene. Jalqaba seensa jechuudha. Seensa isaa kana sharrahaana insha Allah. قال شيخ الإسلام ابن تيمية، شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه akkas jedhe: بسم الله الرحمن الرحيم، maqaa Rabbii rahmanni isaa bal'aa taate, kan rahmanni isaa muslimas, mu'minas, kaafiras haammattu, khalaa'iqa hunda haammattu, الرحيم, ka Rabbiin mu'mintoota kan addatti immoo mararfatu, gooftaa kana maqaa isaatiin jalqabee jedhe. هذا اقتداء, sunnaadha. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam yoo xalayaa wayii barreessanii yeroo hedduu بسم الله الرحمن الرحيم jedhanii jalqabu, maqaa kanaan jalqabu. Akkasumas kitaabni Rabbii, suuraan hundi, suuraa tokko malee suuraan hundinuyyuu بسم الله الرحمن الرحيم jechuudhaan jalqabe, اقتداء بكتاب الله, kitaaba Rabbiitti hidhachuudhaan. Akkasumas rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroo xalayaa barreessaa turanii namoota garagaraatti islaamummaatti yaamuudhaaf gaafa xalayaa barreessaa turan kan isaan ittiin jalqaban بسم الله الرحمن الرحيم jedhaniiti waan ta'eef, sheeknis بسم الله الرحمن الرحيم jedhee jalqabe jechuudha. Maqaa Rabbii arjummaansaa bal'aa taate, kan hunda wal geesse, akkasumas mu'minoota immoo haddatti kan mararfatu duniyaa aakhiraatti jechuu kanaan hin jalqabaa jedhe. رب يسر, yaa gooftaa kiyya jedhe, يسر, laaffisii, وأعن, gargaari, برحمتك, rahmata keetiin waanan hojjechuu deemaa jiru, waanan barreessuu deemaa jiru kana naa laaffisii jedhe. Maaliif jennaan, wanni Rabbiin hin laaffisin jabaa, wanni Rabbiin hin laaffisin hundinuu jabaadha jechuudha. ولذلك namni amri isaa hunda keessatti laafintaa Rabbi irraa gaafachuun barbaachisaadha. Gargaarsa Rabbi irraa gaafachuun barbaachisaadha. Rahmanni Rabbi waan dhimma kana namaa laaffisu, Waan dhimma kana nama irratti nama gargaaru keessaayyuu waan ta'eef, rabbi yassir, yaa rabbi laaffisi, wa a'in, gargaari, birahmatika, rahmata keetiini jedhee jalqabe jechuudha rahimahullah. Thumma dakhala fil khuxba, khuxbaa keessa seene. Khuxbaan kun khuxbatul haajaa jedhamti, irraa dubbanna insha Allah. Alhamdu jedhe, faaruun, lillaahi, kan rabbiiti, faaruun kan rabbiiti. Hamdiin, madxiin, sanaa'iin garaagarummaa qaba. Kana asitti adda baasuun barbaachisaadha. Hamdii jechuun maal jechuudha? Wasful mahmuudi bilkamaalil mutlaq. Hamdii jechuun galateeffannaa yookaan faaruu kan jedhaa jirru kuni gooftaa faarfamu wasfii guutuudhaan Rabbiin wassafuu jechuudha. Guutuu walii galaa jechuudha, kan hirrinni waa takka itti hin kaloofne. Guutummaa akkasiitiin Rabbiin wassafuu jechuudha. Wasful mahmuudi bilkamaalil mutlaq jechuudha. Garuu ma'al mahabbati watta'ziimi wal ijlaal akkas ta'uu qaba. Jaalalaa wajjin yoo faarsitu gooftaa guutummaa daangaa hin qabneen wassaftee hibsitee faarsitu, bifa jaalala guutuu isaaf qabduun, bifa isa guddiftuun, ulfinaa fi kabajaa isaa malu bifa isaa kennituun ta'uu qabaa jechuudha. Yoo kana hin taane hoo madhii ta'a jechuudha. Maaliif, fakkeenyaaf weellistootni garaagaraa yoo mootii tokko bira dhaqanii mootii faarsan, waa argachuudhaaf yookaan waa argachuudhaaf yookaan immoo balaa isaa ofirraa deebisuudhaaf mootii sana faarsani, ma'a shiddatil karaahiyyati lahu, ituma isa akka malee jibbanuu, jibbaa guddaa isaaf osoo qabanii isa faarsani, inni kun madxii jedhama malee hamdiin jedhamu jechuudha. Idhaa tajarradatil wasfu, yani idhaa tajarradat من الحب والتعظيم للمحمود، gooftaan faarfamuuf, gooftaan faarfamu jaallachuu fi kabajuun ulfeeffachuu yoo keessa hin jiraatin jedhan, kun madxii ta'a malee hamdiin tahuu jedhan. Tani hamdiin wasful mahmuudi bilkamaali almutlaqi ma'a almahabbati watta'ziimi walijlaal jechuudha. Haala isa jaallataniin, haala isa ulfeeffataniin, kabajaniin, isaaf of gadi qabaniin, Rabbiin sifata guutuudhaan isa wassafuutu hamdii jedhama. Yoo jaalallinii fi kabajaan ulfinni wajjiniin hin qindaa'in madhii jedhama malee hamdiin jedhamu jedha. Galee? Sanaa'a jechuun immoo tikraarul hamdi jechuudha. Irra deddeebisanii faarsuun sanaa'a jedhama. Walidhaalika qaal alhamdu, alhamdu, hamdiin, faaruun, faaruun guutummaa qabdu, sifata guutuu gooftaa, sifata guutuu bifa jaallannuun, bifa kabajnuun faarsuu jechuudha. Lillaahi, kan rabbiiti. Faaruun guutuun, faaruun hirrina hin qabne, faaruun wasfii guutuu ka rabbiiti. Ka rabbiiti. Laamiin istighraaqaa fi ikhtisaasaa jedhan. Rabbiin qofa jechuudha. Gama biraatiin immoo jamiicul maxaamidi, gosti faaruu hundi walitti qabamee kan rabbiiti jechuudha. Nasta'iinuhu, isaan of gargaarsifannaa. Isaan of gargaarsifannaa. Wanastaghfiruhu, isarrayyi immoo dilii keenyaaf, yakka keenyaaf isarra immoo dhiifama barbaannaa jechuudha. Waan dhalli namaa itti haaja'amu keessaa isa guddaa gargaarsa Rabbii argachuun, dhiifama Rabbii argachuun. Walidhaalik faaruun kan Rabbiiti. Gosti faaruu hundi, gosti faaruu guutuu ta'e hundi ka Rabbiiti, isumaaf qofa. Isumaaf qofa haqa taatee faaruun akkasii. Nasta'iinuhu, isaan of gargaarsifanna. Wanastaghfiruhu, isaan immoo isarraayyi immoo dhiifama barbaanna. Wanacuudhu billaahi, isatti immoo majeenfanna yookaa isatti baqanna, gara Rabbiitti Allaahitti baqanna. Min shuruuri anfusinaa, ajaa nafsiwwan keenyaarraa. Nafsiin ajaa qabdi? Wamaa shakkan qabu. Wamaa ubarri'u nafsii inna nafsa la ammaaratun bissuu. Nafsiin gara ammalleetti nama ajajji, nafsii kiyyan qulqulleessu akkuma jedhe Nabiyyullah Yuusuf alayhi salaam. Nafsiin sharrii hedduu qabdi. Kanaaf waan sharrii nafsii keenyaarraa yaa Rabbi sitti baqannaa jechuudha. Wamin sayyi'aati a'maalinaa, fokkattuu hojii keenyaarraayis yaa Rabbi sitti majeenfannaa. Fokkattuu hojii keenyaarraayis yaa Rabbi sitti baqannaa yookaan sitti majeenfannaa jechuudha. Man yahdihillaah, namni Rabbiin isa qajeelche, falaa mudilla lahu, jallisaa wayii hin qabu. Khalas, yoo Rabbiin hidaayaa isaaf qaddaree jedhe wanni isa jallisu tokko hin jiru. Ituma fitnaan heddummaate, fitnaan hedduun nama jallisu bakkuma naanne'ee jirutti, nama Rabbiin qajeelche wanni jallisu hin jiru. Waman yudlil, nama inni jallise immoo, falaa haadiya lahu, wanni isa qajeelchu hin jiru. Nama jallina keessa jiru tokko jallina keessaa kaasuun hin danda'amu. Gartanii, yoo Rabbiin sila hidaayaa isaaf qaddare malee. Kanaaf waman yudlil, nama Rabbiin jallise, falaa haadiya lahu, wanni isa qajeelchu hin jiru. Gartanii, laysa alayka hudaahum walaakinna Allaha yahdii man yashaa. Ati sirran jiru jara qajeelchuun, jara akeekuu, karaatti qajeelchuu malee, haqaaf baaxila adda baaftee barsiisuu malee, diinii geessisuu malee, shari'aa Rabbii ibsitee isaanitti himuu malee qajeelchuun kan keetii miti jedhe Rasuula Rabbiitiin alayhi salaam. Laysa alayka hudaahum walaakinna Allaha yahdii man yashaa. Jara qajeelchuun sirra hin jiru, dirqama keetii miti, Rabbiti nama fedhe qajeelcha. Subhaanallah. Ashhadu an laa ilaaha illallah. Ragaan bahaa jedhe. Amma faqraa jalqabaa keessatti nasta'iinuhu wa nastaghfiruhu jedhee baay'inaan dubbataa ture. Isa of gargaarsifan, isarra immoo dhiifama gaafan, sharrii lubbuu keenyaa, lubbuuwwan keenyaarraayis immoo isatti majeenfanna, fokkottuu hojii keenyaarraayis isatti majeenfanna jedhaa dhaqeet aakhirarra maal jedhe? Ashhadu an laa ilaaha illallah, ani ragaan bahaa gabbaramaan haqaa samiittis dachiittis ka dhugaan gabbaramuu malu Allaahi malee hin jiru jedheen ragaa bahaa jedha. Maaliifii jennaan kun maqaama tawhiidaati. Maqaamni tawhiidaa ifraada barbaaddi. Kun maqaama tawhiidaati. Namni biraa nama biraarraa ragaa bahuu hin danda'u. Namuu hunduu nafsii ofiirraa ragaa ba'a. Kanaafi ragaa ofitti deebisee jedha. Ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lah. Ragaan baha gabbaramaan haqaa samiittis dachiittis dhugaan ka gabbaramuu malu Allaahi malee hin jiru jedhee. Wahdahu, inni tokkicha, laa shariika lahu, qaroollee hin qabu jedhe jechuudha. Wa ashhadu, ammallee ragaan ba'a, anna Muhammadan, Muhammad alayhi salaatu wassalaam, abduhu, garbicha isaati, garbicha isaati, laa yu'bad, hin gabbaramu, garbicha Rabbiiti, innuu Rabbiin gabbara, wa rasuuluhu, ergamaa isaati, laa yu'saa awaamiruhu, amriin isaan wanjalamu, wanni inni ajaje hin raawwatama, wanni inni irraa dhorke irraa fagaatama jedhe jechuudha. Sallallahu alayhi wasallama tasliimaa, rahmanni Rabbii hirraa jira. Sallii jechuun asitti yoo Rabbirraa ta'e sanaa'uhu cinda almala'i al'a'laa jechuudha. Rabbiin Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam malaa'ikota duratti faarsuu jechuudha. Idaa kaan Rabbi irraa gaafa ta'e salliin thanaa'uhu thanaa'uhu cinda almala'i al'a'laa ummata olaantu malaa'ikota duratti Rabbiin isa faarsuudha deddeebisee jechuudha. Wasallama tasliima nagaa Rabbiin nagaa qulqulluu taate Rabbiin isaanitti haa buusu jedhe jechuudha. Khuxbaan kun khuxbaa haajaa jedhama. Ibnu Mas'uud radiyallahu anhu ruwiya anhu mawquufan wa marfuu'an. Hadiifni kuni khuxbatul haajaa jedhamti. Khuxbaan kuni Rasuul Rabbi alayhi salaam khuxbaa haajaa kan dhimma tokko yoo eegallu akka ittiin eegallu Rasuul Rabbi alayhi salaam nu barsiisaa turan jechuu Ibnu Mas'uud dubbate mawquufan wa marfuu'an. Walidhaalika yeroo heddu namni wanti inni itti daddabalu jira hadiifni akkuma kanatti jechuudha. Wanastaghfiruhu wanatuubu ilayhi wanastahdii jedhee itti daddabalu jira. Maa itti dabalte hin jedhamu. Walaakin khuxbatul haajaadhaan jedhamu jechuudha. Khuxbatul haajaan isii kana waradat haakadha عن النبي صلى الله عليه وسلم كما روى ابن مسعود موقوفا ومرفوعا أيضا جتشو. أما بعد بودا كناتي جي. أما سبب كتابك أنا بريسوف إسا كاس إرادو بته شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه. أما بعد بودا كناتي جي. فقد سألني بعض الإخوان فقد سألني وقان نقافتي جرا بعض الإخوان قرين بليني أن أكتب له أكن إساف كتب بريس مقدمة سينس تتضمن قواعد كلية كان أوف كيستك أبد تتضمن يجون كان أوف كيستي هامت قواعد كلية سير وليقلا كان كيستك أبد توجد تعين كان غرغارت على فهم القرآن فهمي قرآن رد كغرغارت قرآنه بچو كيست كغرغارت ومعرفة تفسير ومعرفة تفسيره هي كسا إفا كان قلشت ومعانيه هي كساتي وجن أستي تفسيره ومعانيه جتشون يوكان توكيدا في جنن جبيسور ما في ملي هيك نجراتكو تفسيره جتشونسي معناه سا إفا قلشو جتشورا ومعانيه جتشونسي كسا إفا قلشو جتشورا إسان كل ما نو ألفاظ متقاربة هيك نجراس متقاربة جدًا جتشو كناف بكا كانت كنفت ججبيسور في توكيدا في جد. وبعضهم قالوا لا ومعرفة تفسيره يجون التفسير تفسير رجلا تفسير الألفاظ هي كلفظيتي ومعانيه جتشون هي كمراداتي جدا هي كمراداتي جدا كنا ومعرفة تفسيره جتشون هي كجتشوان تكو تكو إسا أكما صاحب القاموس إبستي كان إبسم هي كلمات تكون إسا جتشورا لفظي تكون إسا ومعانيه جتشون مو ما يراد بهذه الألفاظ أو الكلمات كلمة كانان مالتو يادمي جتشورا يوم يأتي بعض آياته جد فكينا قرين آية ربي قيا في قيا قيامة ملتو قيامة رأيو دبة ربي يوم يأتي بعض آياته قرين آية سا كن تفسير سات أما معنان سا قافة أدون سين سان ديبتي باتي جتشو سين إسيتين مغربا قافة ديبتي باتي جتشو. هذا هو المراد بهذه الآية. أما تفسيرها إذا جاء بعض من الآيات من آيات الله جتشو آية ربي هدوكيسا يو قرين سيرفته جتشو. ولذلك في هذا مال أقرأ فرقي تجرى قدو تفسيراتي قدو معنى جتشو تفسير ألفاظاتي. أما المعاني معاني جتشو نمو المراد Bihaadhihi al-aaya yookaan kalimaa kanaan waan fedhamutu ma'naa jedhama jedha. Kanaaf wa ma'rifat kan gargaartu Qur'aana hubachuu keessatti, tafsiira alfaaza isaa, hiika alfaaza isaa ifoomsuu keessatti, akkasumas ma'naa itti fedhame, ergaa itti fedhame, muraada Rabbii ittiin fahamuu keessatti kan gargaartu, akkasumas wattamyiizii kan adda baaftu, fi manquuli dhaalika wa macquulihi, waan naqqalame keessattis, waan daddarbaa dhufe jechuudha, wanti wanna naqqalame keessattis, akkasumas immoo waan istidlaalaan bira qaqqabamu yookaan istinbaaxaan aqliidhaan bira qaqqabamu keessattis jechuudha. Fi haadha Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa rahmatullahi alayhi Qur'aanni naqliidhaanis aqliidhaanis akka fassaramu ibsee jechuudha, akeeke jechuudha asitti jechuudha. Walaakin laabudda laa yukhaalifu al-macquulu al-manquula. Macquulli manquulan khaallafu jechuudha gonkumaa. Irraa dubbanna insha Allah. Kanaaf wattamyiizi adda baasuu keessatti akkasumas kan gargaartu, fi manquuli dhaalik, isa kamtu naqliidha, isa kamtu macquula. Naqlii jechuun kan rasuula rabbii irraa alayhi salaam jalqabee sahaboota irraa, akkasumas taabi'oota irraa, taabi'a taabiciin irraa kan daddarbaa dhufeetu naqlii jedhama. Amma al-macquulu waan mujtahideen tokko irraa buqqifatu jechuudha. Waan mujtahideen tokko Qur'aana irraa fahamee istidlaala af istinbaaxaan irraa fudhatu sanatu macquula jedhama jechuudha. Kanaaf manquula isaas macquula isaas adda baasuudhaaf, bayna al-haqqi wa anwaa'i al-abaaxiil, gidduu haqqiitiif gosawwan baaxilaa kan adda baasuu irratti gargaartu jechuudha. Bayna al-haqqi jedha. Haqqiin tokkicha gaa. Kanaaf bayna al-haqqi wa anwaa'i al-abaaxil, gosawwan baaxilaa hedduu jedhe, baaxilli danuudha waan ta'eef. Haqatu tokko malee baaxilli danuudha. Walidhaalika wa anwaa'i al-abaaxil adda baasuu keessatti kan gargaartu jechuudha. Wattanbiihi kan hakeektu, hakeekuu keessatti immoo kan gargaartu, hubannoo keessatti kan gargaartu, ala daliili al-faasil bayna al-aqaawil, gidduu jechawwanii daliila qat gootee addaan murtu, hujjaa sirriitti waa ibsitu addaan murtu wayii sirriitti hubachuu irratti kan gargaartu jedhe. فإن الكتب المصنفة في التفسير، kitaabni tafsiira keessatti barreeffame baay'eensaa, mashxuunatun bilghassi wassamiin, mashxuunatun guutamtuudha, bilghassi, ghassi jechuun baaxilaan jechuudha, waan gadi buutuudhaan, waan fokkattuu, waan ajooftuu, waan haqa wajjin walin siman, waan haqatti hin galletti ghassi jedhamti. Ghassi jechuun radii'a jechuudha, waan fokkattuu, waan gadii jechuudha. Kanaan guutamtee jirti. Wassamiini aljayyid, bareedaadhaanis guutamtee jirti. Akkuma waan wanti ajaan kitaaba tafsiiraatti seenee jiru, akkuma kana gaariinis keessa jira. Walbaaxili alwaadixi, baaxila immoo baaxilummaan isaa ifa ta'e, walhaqqi almubiin, kan immoo haqa ifa galaa ta'e, kanaan guutamtee jirti kitaabni tafsiiraa jedha. Ghassiin macquula keessas manquula keessas jira. Assamiin macquula keessas manquula keessas jira. والباطل الواضح وهكذا والحق المبين وهكذا. Fakkeenyaaf الغث manquula keessa jira. Fakkeenyaaf qisasa banii Israa'il, Israa'iliyyaata kutuba tafsiiraa keessa jiru sobsiisuudhaafis dhugeessuudhaafis kan nama rakkisu. وهكذا أحاديث ضعيفة موضوعة، هذه من المنقولات ولكنها غث، منقولات الرأي غثي. ولذلك الغث والسمين يدخل في هذا في ال في ال في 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 المنقول والمعقول، والسمين كذلك. والباطل الواضح jechuun مقابلة يعني والباطل الواضح jechuun توكيدا في غثي. والحق المبين الثمين jechuudha. ولذلك egaa kana keessatti Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa rahmatullahi alayh tokkoffaa namoonni gaafatanii ni jennaan kan barreesse ta'uu akeeke. Egaa namni tokko, ulamaan tokko, caalimni tokko yookaa namatu gaafatee ni jennaan barreessa xalaba namaatiif, yookaa immoo yookaa haajaadhuma ummataa kana arge ummanni kanatti haaja'ama jedhee barreessa jechuudha. Inni kaan lisaana haalaatiin gaafata, inni kaan immoo lisaana maqaalaatiin gaafatee jennaan sana jawwabuudhaaf jedhee caalimni tokko kitaaba maxxansa jechuudha. Walidhaalika muqaddimaan Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa ituu usuula tafsiiraatti hin seenin sababa barreesseef baacisa isaa irraa dubbatee jira. Booda khutbaa haajaati. Insha Allah itti aansinee immoo ilmiin jechuun maal jechuudha, Ibn Taymiyaan ilmii akkamittiin ibse waan jedhu immoo muqaddimaa ittaanu sagantaa ittaanutti insha Allah waliin kan laallu ta'a. Kana keessatti wanni isin isinii hin galle yoo jiraate, masaa'illi ifa isinii hin taane yoo jiraate, insha Allah karaa keessootiin gaafachuu dandeessu jechuudha. Telegiraamas ta'ee kan markaza Ibn Abbaas irratti gaafachuu dandeessu jechuudha. Rabbiin nama waan dhagaheen fayyadamu, nama kitaaba Rabbii sirnaan fahamee haqaan irraa hubatee ergaa Rabbii hojiitti hiikee jedhu Rabbiin nu haa godhu. Quraanni Rabbii wanni inni bu'eefi tokko yaani qara'uu fi beekuu fi ta'abbudaa fi inni lammaffaan immoo hojiitti hiikuudhaaf jechuudha. Barachuudhaaf, fahamuudhaaf, hojiitti hiikuudhaaf. Hojiitti hiikuun tadabburaan booda dhufa waan ta'eef tadabbura gochuun barbaachisaadha. Tadabbura gochuudhaaf immoo usuula irra dhaabbannee tadabbura goonu, usuula bu'uura irra dhaabbannee Qur'aana Rabbii fahamnu hubachuun barbaachisaadha. Usuuluwwan kana sirriitti hordofuun Qur'aana Rabbii sirnaan fahamuuf, Qur'aana Rabbii akka dhimma jallinaatiif ittiin fayyadamneef nama gargaara waan ta'eef, Rabbiin nama waan dhagaheen fayyadamu Rabbiin nu haa godhu, nama ilmiin daddabalataa bulu Rabbiin nu haa godhu. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.